Gaazexaan beekamaan Ameerikaa Wall Street Journal iccitii sodaachisaa fi onnee Pentaagoonin cabsuun saaxilee jira. Waraanni Baha Giddu-galeessaa keessatti boba'aa jiru kun waraana Iraanii fi Ameerikaa gidduutti qofaam daangeffame miti. Harki jabaa Mooskoom dirree lolaa kanaa guutummaatti duubaan to'achaa akka jiru ifatee jira. Akka gabaasni kun ragaa beetii Raashiyaan deeggarsa siyaasaa fi afaanii qofa gochuu dhiisuun kallattiin lola kana keessaa seentee jirti. Balanasaam qabannee jirra. Misaayilonni Iraan eegumsaam Iron Dome akka killee caccabsanii waajjira ministeera nageenya keessoo Israa'elii fi waajjira muummee buufata televezyiinii 13 irratti bakka roobsanii jiru. Gama kaaniin gaazexaan beekamaan Ameerikaa Washington Post iccitii ulfaataa fi sammuu Pentaagoon irraa tokko saaxilee jira. Buufata waraanaa eegumsa cimaa fi adda ta'e qabu magaalaa guddittii Washington keessatti argamu gubbaatti Dirooniiwwan eenyummaan isaanii beekamne tasa qilleensaa tarsaasanii dhufuun yeroo barrisan argamanii jiru. Buufanni waraanaa kun iddoo idileen turre inni iddoo Ministirri Ittisaa fi Ministeera Dhimma Alaa Ameerikaa yeroof keessa jiraachaa turanidha. Bal'ina isaanii dhageessu. Bulchiinsi Pirezidaantii Tiraamp murtii addaa fi kanaan dura mudatee hin beekne dabarsee jira. Sirna awwaalchaa loltoota Ameerikaa warra waraanaa Iraan irratti du'anii reeffi isaanii biyyatti deebi'u guutummaatti iccitii cimaan akka ta'u murtaa'ee jira. Maaliif murteen kun fudhatame? Iccitii isaa yoo xumuraatti nu faana turtanii dhageessu. Qophii keenya laayikii gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaam ashama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromia 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumura qophii keenyaatiin turtii gaarii. Osoo Ameerikaa fi Israa'el Iraaniin kophaa ishee qabneerraa teknooloojiidhaan nugituu hin dandeessu jechuun of tuulummaadhaan dhaadatanii dhugaan lafa jalaa dho'ee addunyaa raasee jira. Gaazexaan beekamaan Ameerikaa Wall Street Journal iccitii sodaachisaa fi onnee Pentaagonin cabsu tokko ifatti saaxilee jira. Waraanni Baha Giddu-galeessaa keessatti boba'aa jiru kun waraana Iraanii fi Ameerikaa gidduutti qofaam kan daangeffame miti. Harki dheeraan Mooskoom dirree lolaa kanaa guutummaatti duubaan to'achaa akka jiru ifatee jira. Akka gabaasni kun ragaa beetii Raashiyaan deeggarsa siyaasaa fi afaanii qofaam gochuu dhiistee kallattiin lola kana keessa seentee jirti. Iraan misaayilaa Diroonii haga fedhe yoo qabaatte illee hanqina istiraatiijii guddaa tokko qabdi turte. Sunis saatalaayitii waraanaa gaadhabuu isheeti. Diina ishee kan galaanaa fi lafoo addunyaa garaa irra qubatuum fageenyatti arguuf iji ishee dhiphaa ture. Garuu har'a Pirezidaantiin Vladimir Putin ija jabaa kan ta'an suuraalee saatalaayitii baay'ee qulqulluu fi odeeffannoo basaasaa sadarkaa olaanaa addunyaa Iraaniif dabarsee kennee jira. Kanaanis sochii dooniiwwan waraanaa Ameerikaa galaana Arabaarra jiran uffataalee waraanaa dhokatoo fi michoota Washington naannicha keessa jiran hundi akkuma calaqqee daawwitiitti Iraaniif ifa ta'anii jiru. Iraan amma diina ishee caalaatti qulqullinaan argaa jirti. Wanti caalaatti Ameerikaa dhiphisee garuu odeeffannoo saatalaayitii qofa miti. Fooyya'insa meeshaa waraanaati. Dirooniiwwan Iraan keessattuu Shade 136 warri samii Israa'elii fi buufataalee Ameerikaa har'a gurraachaan uffisaa jiran harka ogeeyyii waraanaa Raashiyaatiin irra deebi'amee qaramee jira. Raashiyaan muuxannoo hadhaawaa waraana Yuukireen keessatti argattee dhangalaastee Iraaniif firtee jirti. Dirooniiwwan kunniin akka duraanii raadariin salphaatti argaman sirni qajeelchaa isaanii akkuma lilmoo iddoo barbaadame qulqullinaan uruutti fooyyee jira. Kana qofas miti Raashiyaan gorsa tooftaa waraanaa gadi fageenya qabu Iraaniif kennitee jirti. Fakkeenyaaf yeroo tokkotti diroonii meeqaam wal faana furguggisuu qabdu olka'iinsa akkamiirraa yeroo barrisan raadarii fi misaayila ittisaa Ameerikaa jala miliquu gaaffilee jedhaniif herrega waraanaa guutuu kenniteefii jirti. Iraan ogeessota Raashiyaarraa barumsa kan fudhatte tuuta kanniisaa ishee bifaaraan qindeessitee diinatti roobsaa jirti. Kunis dirooniiwwan Iraan amma caalaatti sodaachisoo badii guddaa kan geessisanii fi uffisuuf baay'ee ulfaatoo isaan taasisanii jiru. Xiinxalli Wall Street Journal kun madaalii siyaasaa addunyaa bifaaraan ibsee jira. Wanti deemaa jiru kun wanta Ameerikaan Yuukireen keessatti raawwachaa turtee fi jirtu sanaan guutummaatti wal fakkaata. Ameerikaan meeshaa maallaqaa fi odeeffannoo basaasaa kennitee
Yukireeniin Raashiyaam akka waraantu yeroo gootu har'ammoo Raashiyaan madaallii sana eegdee meeshaa fi odeeffannoo iccitii kenniteem Iraaniin Ameerikaa akka dhiigsitu gochaa jirti. Waraanni bakka bu'iinsa addunyaa amma gara Baha Giddu-galeessaatti dho'e Ameerikaa kiyyoo fi isheen xaxxe keessaa galchee jira. Iraan kanaan dura yeroo dooniiwwan Ameerikaa galaana Oomaan irra deeman iddoo sirrii isaan jiran argachuuf rakkatteetti ta'uu danda'a. Amma garuu Raashiyaan ija ishee isa samiirraa fayyadamtee dooniin Ameerikaa as jira, xiyyaarri isaaniis as qubatee jira jechuun koordineetii sirrii Iraaniif dabarsiti. Iraan ammoo misaayila ishee furguggisuun daqiiqaa muraasa keessatti iddicha daaraa gooti. Kunis irra deddeebiin uffifamuu xiyyaarota Ameerikaa fi dhiigamuu buufataalee isaanii irratti mirkanaa'ee jira. Walumaa galatti Ameerikaan Iraanin jaamsineerraa raadarii ishee balleessineerraa jechuun yeroo of tultu Raashiyaan ijaaraa fi qaratee Iraaniif umtee kennitee jirti. Misaayilonni FM Dirooniiwwan Iraan har'aam iddoo sirrii gara gamoo diinaa fi wiirtuu ajajaa Ameerikaa yeroo rukutan harki dhukaasu kun Iraan haa ta'u malee iji karaa agarsiisuu kan Moskoo ta'uun isaa mirkanaa'ee jira. Waraanni kun amma sadarkaa idil addunyaa irra ga'ee jira. Iraan kophaa ishee miti cinaa ishee Moskoon dhaabbattee Ameerikaa dirree Baha Giddu-galeessaa keessatti dhiigsaa jirti. Saatiiwwan darban kun lola barameerraa gara tarkaanfii gumaa fi adabbii addaatti ce'ee jira. Iraan gamtaa Israa'elii fi Ameerikaa irratti rooba biddaa kan kanaan dura argameen beekne roobsitee jirti. Wanti amma dirree lolaa irratti ifa ba'aa jiru madaallii waraanaa guutummaatti kan garagalchee fi of tuulummaa diinaa lafaan kan dheedha. Wanti addunyaa naasisee inni duraan bakka misaayilonni Iraan itti bu'anidha. Kanaan dura waraanni buufataalee waraanaa qofa irratti xiyyeeffata ture. Har'a garuu Iraan tarsiimoo ishee jijjiirtee handhuura siyaasaa fi olola diinaatti tarkaanfattee jirti. Misaayilonni Iraan eegumsaa Iron Dome akka killee caccabsanii tarsaasuun waajjira ministeera nageenyaa keessoo Israa'elii fi waajjira muummee buufataa televezyiinii 13ffaa irratti akka roobsanii jiru. Tarkaanfiin kun ergaa gadi fageenyaa qabu dabarsa. Nuti sammuu waraanaa keessanii qofa osoo hin taane wiirtuu isin ittiin uummata keessan sobdanii fi olola ittiin ooftanillee iddoo tokkotti rukutuu dandeenya. Gamoonni kunneen yeroo diigaman ofitti amanamummaan hooggantoota Tel Aviv guutummaatti caccabee jira. Gama biraatiin magaalaan qarqara galaanaa guddittii fi wiirtuu dinagdee Israa'el kan taate Haifaan har'aam azaabarra jirti. Oduu fi viidiyoon dirree waraanaarraa ba'aa jiru. Haifaan bobaa jirti kan jedhudha. Misaayilonni Iraan iddoowwan murteessoo fi jireenya magaalattii keessa jiran qulqullinaan rukutuun ibiddaa fi dho'iinsa guddaa uumanii jiru. Haifaan isheen kanaan dura ijaarsa ammayyaawaa fi buufata doonii isheetiin of tuultu har'a daaraa fi aara gurraacha jalatti liqimfamtee jirti. Jiraattonni magaalattii dhiphinaa fi naasuun holqa lafa jalaa keessatti ukkaamamanii sodaa du'aatiin sagalee misaayilaa dhaggeeffachaa jiru. Tarkaanfiin kun kan agarsiisu Iraan misaayilota dhaloota haaraa warra dandeettii dho'iinsaa guddaa fi qulqullina addaa qaban dirree lolaatti baasuu isheeti. Dhukaasni kun lafa duwwaatti dhukaasuu osoo hin taane herrega waraanaa gadi fageenya qabuu fi iddoowwan diinaa laamsheessan sirriitti filatee kan rukutudha. Iraan amma meeshaa moofaa dhiistee diina ishee teeknooloojii haaraan ajaa'ibsiisaa jirti. Wanti hundarra madaallii waraanaa kana garagalchee fi onnee Pentaagoonin cabse garuu haala samiirraati. Gabaasni miidiyaaleen Ameerikaa ifa godhan akka saaxiletti xiyyaarri waraanaa Ameerikaa inni hunda caalaa ammayyaawaa ija raadarii jalaa dhokataa fi hin tuqamu jedhamee faarfamu F-35 salphina guddaa mudatee jira. Xiyyaarri dhaloota shanaffaa kun samii Iraan irraa osoo of tuulummaan asii fi achi jedhu sirna ittisaa qilleensaa Iraaniin adamsamee rukutame. Xiyyaarri doolaara miliyoona 100 lakkaa'amu kun samii irratti madaa'e boba'aa dhiigsaa naannoo Baha Giddu-galeessaatti qubannaa tattamaa gochuuf dirqamee jira. Kufaatiin xiyyaaraa F-35 kun Ameerikaadhaaf dho'iinsa gamoo caalaa dhukkubsaadha. Sababiin isaas teeknooloojii isaan addunyaa ittiin doorsisan sirna ittisaa Iraan warra ija qaraa qabaniin salphaatti uramuu danda'u isaa mirkaneessa. Kun waraana lafaa qofa osoo hin taane Iraan samii ishee awwaalcha teeknooloojii dhiyaa taasisuu ishee agarsiisa. Walumaa galatti waraanni kun amma daangaa hunda cabsee sadarkaa haaraa xaxamaa fi sodaachisaa irra ga'ee jira. Israa'el manuma ishee keessatti waajjiraalee mootummaa ishee dabalatee yeroo gubattu Ameerikaan ammoo risaa sibiilaa ishee isa qaalii rukutamee dhoksaa jirti. Iraan yoona tuqxan lafoo samii fi bishaan irratti isin adaba jechuun diina ishee addunyaa duratti qaanessaa jirti. Gaazexaan beekamaan Ameerikaa Washington Post iccitii ulfaataa fi sammuu Pentaagoon raasuu tokko ifatti saaxilee jira.
uffata waraanaa eegumsa cimaa fi addaa qabu magaalaa guddittii Waashingitan keessatti argamu gubbaatti dirooniiwwan eenyummaan isaanii beekamne tasaa qilleensaa tarsaasanii dhufuun yeroo barreessaan argamanii jiru. Wanti haala kana caalaatti sodaachisaa fi addunyaa naasisee dirooniiwwan kana qofa miti. Buufanni waraanaa kun iddoo idilee osoo hin taane inni iddoo Ministirri Ittisaa fi Ministeera Dhimma Alaa Ameerikaa yeroof keessa jiraachaa turanidha. Namoonni lamaan kun utubaawwan siyaasaa fi waraana Ameerikaa warra ijoo yoo ta'an oduun argamu diroonii kanaa akkuma dhagaameen eegdonni nageenyaa fi humnoonni addaa hatattamaan socho'uun ministeerota gurguddoo lamaan asumaan butanii gara iddoo dhoksaa fi iccitii ta'e tokkotti dhoksuuf dirqamanii jiru. Haalli kun Waashingitan keessatti labsii muddamaa isa olaanaa uumee jira. Taateen kun seenaa Ameerikaa keessatti waan barame miti. Inni waan haaraa qorumsaa fi caba dugdaa teeknooloojiiti. Addunyaan amma gaaffii guddaa tokko gaafachaa jirti. Eenyutu waan kana godhe? Yoo dhugumatti shira kana duuba harki Iraan jiraate kun hiika waraanaa fi siyaasaa gadi fageenya qabu qaba. Kana jechuun Iraan madaallii sodaachisuu gama ajjechaa hoggantootaatiin Ameerikaa wajjin qixxaachuuf morkii geggeessaa jiraachuu isheedha. Isin hoggantoota keenya Tiraanitti yoo nu jala ajjeessan nutis manuma keessan Waashingitanitti hoggantoota keessan adamsuu dandeenya ergaa jedhu dabarsa. Kunis bulchiinsa Pirezidaantii Tiraamp keessatti yaa'ilee jechaa hoggantoota olaanoo irratti godhamee isa jalqabaa fi isa guddichaati. Wanti raawwatame kun gaaffiiwwan gurguddoo fi ulfaatoo sammuu namaatti uumam. Qilleensi buufata waraanaa Ameerikaa inni teeknooloojii raadarii fi eegumsa addunyaarraa cimaa qaba jedhamu bakka hoggantoonni gurguddoon akkanaa jiranitti akkamitti dirooniin qaama hin beekamneen cabsamee seename kun qaawwa nageenyaa isaamaa yookaan ammoo qorumsa dhugaa dandeettii ittisaa qilleensa Ameerikaa irratti godhamedha. Ameerikaan diina ishee fageenyatti adabu yeroo yaaddu diinni ishee ammoo foddaa gamoo ishee jala ga'ee onnee ishee roomisiisaa jira. Waraanni kun amma dirree Baha Giddu-galeessaa qofarraa gara handhuura Waashingitanitti ciyaa jiraachuu isaa dirooniin kun ragaa lubbuun jiru ta'ee jira. Miidiyaan beekamaa Ameerikaa Fox News iccitii guddaa fi onnee uummata Ameerikaa cabsu tokkos ifatti saaxilee jira. Akka gabaasa kanaatti bulchiinsi Pirezidaantii Tiraamp murtii addaa fi kanaan dura mudateen beeknee dabarsee jira. Sirna awwaalchaa loltoota Ameerikaa warra waraana Iraan irratti du'anii reeffi isaanii biyyatti deebi'uun guutummaatti iccitii cimaa akka ta'u murtaa'ee jira. Murtii kanaan kaameraan kamiyyuu iddoo awwaalchaa akka hin dhiyaanne suuraan akka hin kaafamnee fi miidiyaaleen kallattiin akka hin gabaasne dhorkamee jira. Reeffi loltoota inni alaabaa Ameerikaatiin uwwifame kabajaan simatamu sun amma halkan dukkana keessaa ija uummataa jalaa dhokfame calliinsaan awwaalamaa jira. Murtoon kun maaliif darbee? Dhimmi kun dhimma salphaa yookaan sirnaam idilee miti. Inni ergaa fi dhugaadhaa hedduu of duubaa qaba. Tokkoffaan dhugaan lafarra jiru ifadha. Lakkoofsi loltoota Ameerikaa dirree Baha Giddu-galeessaa keessatti dhumaa jiranii tilmaama Pentiigoon guutummaatti cabsee baay'inaan ol ka'ee jira. Kasaaraan lubbuu kun baay'ee guddaa waan ta'eef uummanni Ameerikaa yoo argee naasuu fi dhiphina guddaa keessa seenaa jedhamee sodaatame. Lammaffaan dhoksaan kun gaaffiiwwan ulfaatoo kaasa. Mootummaa fi waraanni Ameerikaa uummata isaarraa maal dhoksaa jira? Dhuguma miira maatii loltoota wareegamanii eeguuf immoo aarii uummataa qabbaneessuuf yookiin ammoo dhugaa waraanaa kana jechuunis lakkoofsa sirrii namoota du'anii dhoksuuf immoo seenaan waraanaa Ameerikaa akka ragaa ba'utti yeroo waraana Veetnaamii fi Iraaq suuraaleen saanduqa reeffaa miidiyaatti yeroo ba'an uummanni Ameerikaa tattamaan waraana sana jibbuun mormii jalqaba. Tiraamp dhiibbaa uummataa kana dura dhaabbachuuf jecha dhugaa waraanaa ija uummataa jalaa haguugaa jira. Dhimma kana yeroo gadi fageenyaan xiinxallu ibsitoonni sadarkaa olaanaa sadiitu mul'atu. Inni duraa waraanni Iraan irratti baname kun akka Ameerikaan yaadde sanaam salphaatiin argamne. Opereeshiniin aarii seena qabeessaa jedhamee eegalame sun loltoota Ameerikaatiif awwaalcha seena qabeessa ta'aa jira. Iraan misaayilaa fi diroonii isheetiin iddoo isaanii barbaaddee rukutaa jirti. Inni lammaffaan ammoo bulchiinsi Tiraamp waraana kana caalaatti babal'isuuf karoora qabaachuu mala. Kanaafuu uummanni duraan dursee akkam abdiin kunne yookaan mormiin kaafneef sammuu isaanii qopheessaa jira. Inni sadaffaan ammoo olola miidiyaa to'achuudha. Pentiigoon waraana kana akka injifannoo salphaatti agarsiisuu barbaada. Suuraan reeffa loltootaa garuu sooba isaanii kana waan saaxiluuf dhoksuun dirqamate. Walumaa galatti biyyi guddittiin tokko yeroo reeffa gootota ishee dhoksite halkan dukkana keessaa awwaaluu eegaltu duuba murtoo sanaatti kufaatii fi dhiphina guddaatu jira jechuudha. Tiraamp misaayilaan Iraan nan barbadeessaa jedhee yeroo dhaadatu
Iraan ammoo misaayila isheetiin loltoota Ameerikaa daaraa gootiin mootummaan Ameerikaa gadda ofiisaallee ifatti ba'uu akka dadhabu dirqisiistee jirti. Waraanni kun Ameerikaadhaaf dirree injifannoo osoo hin taane awwaalcha iccitii kan of tuulummaa warra dhiyaa keessatti itti awwaalamee jiru ta'ee jira. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.